dhimma tartiiba qubee jijjiiruu. Tartiiba qubee ittiin barataa turre waliin laaquun ijoollee yeroo dhihoo asitti dubbisuun itti ulfaatee jiran burjaajeessuuf yoo taate malee monni maqaa qulqullina barnootaa dhiyeeffatee dhufe kun dhimma biraatiin ibsa muraasa akkaan odeeffannoo arkadheetti tokko seermaleessa jijjiiramnee kitaaba afaan oromoo kutaa 1-8 irratti ta'e kun marii fi murtoo caffee yookiin koree dhaabbii dhimma barnootaa caffee oromiyaa ala hojiirra oole. 2. Iccitiidha raadiyoo fi taabaawwan qubee paawwazame kana dhoyeeffameeti reefu dubbicha argate. 3. Maqaa qorannoon ilaalcha nafxanyaa abbaan fedhe qorannoon gaggeessi jedhee maqaa eegiraa rati Dr. Tolamaariyaan ministeera barnootaa dhahuun caasaa qubee waliin laaquu yoo danda'e oromiyaan biiroo barnoota uummata oromoo irratti hojjetu baay'ifatte jechuudha. Eegiraa fi ministeera barnootaatu qorannoonuuf gaggeessee qubeen irratti jijjiira. Biiroon barnoota oromiyaa fi caasaaleen isaa hundi irra deebi'ee sakattaamuu qabam. Ilaalcha nafxanyaa bal'inaan calaqqisiisaa waan turee fi waan jiruuf barnoota naannoo keenya keessatti kufeef qaamni kun itti gaafatamummaa seera jalaa bahu. Hin danda'u. 4. Kiraasa saabdummaan baabaa keessa jiru hamaadha. Kiraasa saabdummaa dhaloota jaamsurratti hojjetamuudha. Kun dhaloota shororkeessuudha. Ijoolleen barreessuu fi dubbisuu kan dadhabde yeroo dhihoo asitti. Kana biiroon barnoota oromiyaattis ni beeka. Rakkoon isaa waan biraati malee tartiiba qubee ittiin barsiifamaa ture miti. Ani A-B-C-D jedheen baradhe. Kutaa 1ffaa simisteera 1ffaatti saffisaan dubbisuu fi barreessuu irra gaheen ture. Barsiisaa koo caalaa tuuchoo ammallee lubbuun jiru. Sababni qulqullinni barnootaa itti kufe tartiiba qubeen wali hin qabatu. Ergama warra du'anii baatanii nutti dhufanii eegaa kunoo. 5. Qubee gara jalqabaa. Waggoota kurnan gara jalqabaa qubeen barsiifamuu jalqabe namni yeroo 6 kan hin caalle keessatti barreessuu fi dubbisuu barachaa ture. Laa irraa kaasee miti namni al tokkoon kan barate. 6. Maqaa beektotaatiin daldalu. Beektota addunyaatu irratti hirmaate laa irraa akka ka'u taasise jechaa turani. Baabaa ofii Dr. Tolamaariyaam Taabaa irratti gadi baanii yaadattu miimmii sabaatu waan isiin obbo Abbaa Duulaan jette ZM fi FMC irratti. Profeesaroota baay'eetu irratti hirmaatee maastar pilaanii kana qopheesse. Akkamitti hafa wanni kun jettee isiin kaafnaan dubbiin dippiin biloo ikiraal hisbuu kafallagee jeen. Amma obbo Abbaa Duulaa waan wal fakkaatu qofa jeenii waan laa irraa ka'u kana hin dhaaban qaama waan kana dhoksee dhaloota oromiyaa burjaajeessuuf yaale hunda seeratti dhiheessu jee yaada. 7. Muuxannoo addunyaa hin qabu. Gaazexeessaan Taabaa'oo muuxannoo addunyaa nuuf qoodaa biyyoota qubee laa irraa kaasanii barsiisan nuu eeraa jedhee gaafannaan Dr. Tolamaariyaam fi Baabaa'oo irraa qaamni dhufe deebii dhaban. Isayyuu warra yaada kana mormeen kara deemtuu jaanii arrabsuu doorsisuu maaltu fide. Taabaa'oon garee tokko qofa waamee ibsa ejjennoo ardaa marii jedhee dabarsuu hin qabu ture. Warra qubee laa aa gaa ii maa mormees afeere wal falmisiisuu qaba ture. 8. Murtee siyaasaa hin qabu. Murteen siyaasaa akka barnoonni qubee laa irraa jalqabee barsiifamu godhe hin ibsamne. Kaabinee maal jedhe yeroo sana dubbii kana irratti kun hunduu ifaa miti. 9. Seer luga hin qabu. Dubbachiiftuu dubbifamaa wal ijaamuu hin jiru. Ijoolleen akkamiin baratti akka amma kitaabichi jirutti anuu qayyabachuu hin dandeenye. Irra buta jabaataa laafaa dheeraa gabaabaa fi kanneen kana fakkaatan wal ijaamuu hin jiru. Isa ammaa kana keessa qubee laa barsiiseetu waa'ee laafaa waa'ee lamaa waa'ee lagaa barreessee ijoolleen shaakalaa jira. Qubee otuu hin barsiisin sagalee fi jecha barsiisa. 10. Yeroo wantichi itti qophaa'e baatu maaltu oromoo irratti bahee jira hoo? Silaa addunyaan hunduu A-B-C-D waggaa kumootaaf fayyadamaan jiranii qoratanii du'ani. Galatoomaa rakkoo keenya qorannoodhaan waan nuuf furuuf yaaltaniif isayyuu bara kitaabni kun qophaa'e ilaala. Yeroo itti oromoon mirga isaaf afaan guuttatee dhaabbachuu eegale bara 2014 dubbiin maastar pilaanis bifuma qorannootiin baruma sana asii gadi bahee ilmaan oromoo dhiigni dhangalaate. 11. Sirna barnootaa duudha maleessa A-B-C-D jaamee wanni baratamu eenyummaa nuuf ta'eera. Ijoolleen keejee baratan waan kana xumuranii kutaa 1ffaa yoo galan waan dura beekaniyyuu harkaa balleessuuf jecha La-A-G-I-M-A akkanatti barsiisuu waan raajiidha. Wanni duraa duuba malee barsiisan kun bu'aan isaa daa'imattuu of wallaalsuudha. 12. Aada maleessa. Kitaabni kutaa 2-8 hundisaa keessi isaa duwwaadha. Wannumti foolii Oromoo qabu keessatti hin barreeffamne. Sirna barnootaa duudha maleessa dhimmoota waa'ee Oromoo fi Oromummaa kitaaba barnootaa keessaa qulqulleessaa dhufeetu baabaawwan arra kunoo kan irra gaheera. Qubee tartiiba isaa jijjiiru uummata hundee hin qabne nuguchuuf yaaliin godhame nama gaddisiisa. 13. Eenyummaa ofii wallaaluu. Odaa jedhee muka gaattiraa golga kitaabaa irra inni kaa'ee inni Oromoodha jechuun harkisa. 14. Baabaa'oon du'eera. Kutaa 1ffaa irraa ministeera barnootaa qofaatu jira. Meerri Baabaa'oon golga kitaabichaa ilaala. Dhimmi barnootaa akkuma jirutti dhimma naannoleeti biyya federaalizimii hordofan keessatti dhimma aadaa fi barnootaa kan naannooti. Kutaa barnootaa gadi aanaa keessa galee gocha impaayera keessatti ta'uu raawwachuu hin qabu ture ministeerri barnootaa.
kudashan miidhaa siyaasaa gama siyaasaa fi yoo ilaalle a ba ca daa qubee laatinii addunyaa kanallee qabsoo meeqaan ittiin barachuu eegale dhiigatutti dhangala'e lafeetutti cabe ilmaan oromoo meeqatu itti wareegame waan abbaan fedhe halkan tokkotti ijaa fi ijoo ishee dhoorkee nurraa cufuuf deemu ta'uu hin danda'u wantichi lakkoofsi qubee 26 irraa 56 geheenaan jechaa turan namoonni yeroo sana naaf galuu didee ture edaa dubbiin akkasi suutuma jaanii jarattiin biyyoo namarra gargalchuuf deemu. 16 dubbiin qubee la a ga i ma hoggansa haaraaf haaraadha akka yaadutti hoggansi amma oromiyaa bulchu rakkoo oromoo furuufan dhufe je'ee harki caalu iccitii qubee la a ga i ma hin beekani kana waan ta'eef hoggansi tokko lama gidduu kan dogongoruuf karaa qabatan fakkaata namni waan ofii hin bokkoessine tolchuu hin qabu 17 furmaanni isaa salphaadha kitaabota haaraa 1-18ffaaf bahee hojiirra jiru kana mana kitaabaatti deebisuun kitaabota barnootaa dur hojiirra turan barattootaaf ganna kana raabsuun hojiitti deebisuudha harka biroon ammoo kitaabota barnootaa sirna gadaa fi duudhaa oromoo bu'uureffate sirna barnootaa fi kaarikulama haaraa qopheessuu eegaluudha ibsa gahaa dafanii televizhiinaa fi raadiyoon kennuu gaafata waan dhalate kana gara carraatti jijjiirachuun kan hunda keenyaati kan mootummaa naannoo oromiyaati kan biyya kanaati bulchiinsi mootummaa naannoo oromiyaa balaa isaa fi ummata isaarratti aggaamame kana ofirraa qolatee akka carraatti itti fayyadama jeen yaada. Barreessaan Milkeessaa Miidhagaati. Milkeessaa Miidhagaa barnoota barachaa ture irratti doktorummaa fudhachuu isaatiif baga gammadde nulleen siif gammanne jechuuniin dubbii togoo laba. Ani dubbisaan barruu tanaa Osman Abdulatif ogeessa suursagaa Abdii Jabaal waliin ta'uudhaani.